الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، ونسأله سبحانه عز وجل أن يفتح علينا فتوح العارفين وأن يفقهنا في الدين. أيها الأحبة الكرام، حياكم الله وبياكم في هذا اللقاء المتجدد الذي نتدارس فيه كتاب الله سبحانه وتعالى. ما زلنا في دراسة سورة هود، فقد وصلنا إلى قوله تعالى: قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. ما شاء الله. أتجيني، بارك الله فيكم. قالت نجته نتجد جاتي نبي الله إبراهيم نجته دوبا جاتي نبي الله إبراهيم dubbii ajaa'ibdee dinqitee achirratti maal jette? Yaa waylataa, ee badii tiyyaa, yaa waylataa jechuun tuni kalimatun tuqaalu littacajjub, kalimaa waan dinqiidhaaf jedhani. Yeroo kam? عند أمر عظيم، ويتوان قدام في أرجان واجرا إيه سنفاتها إيه بنفا إيه كان أفان كوني إيه بنجتام كوني وأباو دلتين كلمة جرت على اللسان بيكينت. أكنا جت يا ويلتا أألد سلا نداء استفهام تعجبات سلا نداء وأنا عجوز حالا من قدو تهين عجوزة تهين جتا دبرتيلا عجوزة جلال. وهذا بعد جاسي يكون اللي شيخا من قدو على تهين. وهذا بعلي شيخا، بعلي جتوني هو المستعلي على غيره. إسيتو جاسي إسي أولت جرا وأن هند كيستو أمري إسيتي نعبتو كيست اللي وأن مرة كيستو يو جاسي إسي أولت وأن جروف جتشا سمي بعلا يدرم. إن هذا لشيء عجيب. كن هما دينكيتي هما نانا أجائب وجدت جتشا. Maal kun nama ajaa'ibsiisu sun ilmoo manguddoo dhalachuu kana. Ilmoon manguddoo dhalachuu kana. Garuma aadaa laalteeti malee quduraa rabbii inkaara godhuufii miti. Dandeettii rabbii qabaatila akkamitti jechaa odoo hin taane. Manguddoodhaanaa fi innillee anallee bututee waggaa 90 gahee inni 120 akkamitti ilmoon nurraa argamti manguddoo amma irra jiru kanaan jecha malee Rabbiin hin danda'u jechaa miti. Namni quduraa Rabbi keessatti shakke ni kafara. Amma kuni manguddoo akkamitti deettii jecha magartee dinqisiifatte. Aadaa gara aadaatti manguddoon hin deettu. قالوا نجدنين أتعجبين من أمر الله أتعجبين نكتا من أمر الله أمر ربي را نكتا جنين أتعجبين من أمر الله كنا جربيتي رحمة الله وبركاته عليكم ملائكة دعاء ورحمة رحمن ربي بركة ربي إذن رتي هاجرات عليكم من جارسا جارتي كان أهل البيت يا ورمانا يا ورمانا نجين ربي بركة ربي إذن رتي هاجرات إنه حميد مجيد إنه ربي حميد فما يرهن وهندرت مجيد بدفما يرهن بدفما يوكان مجيد جتون كرحمن إساء بل آجتون الواسع الكريم. وأصل المجد في كلام العرب السعة. هاته اللي حميد فما يروهن دا مجيد قد فما يروهن دا. فلما ذهب ويتمديبه عن إبراهيم الروع إبراهيم الروع سودان ويتمديسه jarri sodaachisuu namoota sodaachisaa jiru jedhanii itti himanii jedhan. فلما جاء أمرنا فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى gammachuun haala itti dhufteen isiin sun Isxaaqii fi Yaaqoob basharnaahu Isxaaqa ومن وراء إسحاق يعقوب جنة. ما تهدوبا يجادلنا في قوم لوط نمر متسيني قومي نبي الله لوط كيست نمر متسيني. Maal jedhee akkamitti ajjeeftanii achi keessa ibalu jira inna fiihaa luuxaa luuxu keessa jira akkamitti jedhee kanaan moromuutti seene jecha waa'ee isaanii. Inna Ibraahiima nabi Ibraahiim wanni inni moromeef la aliimun obsa awwaahun muniib awwaahun laalataa kanamaa laalatu muniib muniib jechuun baarakallahu fiikum gara rabbii deebi'aa jechuu. إن إبراهيم نبي إبراهيم عليه السلام ما تهجر لحليم أبسا كان جرجر أواه لالتا يوكان أواه جتشون يو أرغمان وانتسون إساتي أغامتي yoo dilii taatellee Dilirraa deebi'a jecha. Muniib jechuun tawbataa jechuu kallattimaan. Inna Ibraahiima la'awwaahu muniib. Gara laafina isaatuyyuu mormuutti seensisee waa'ee Nabi Luutiif. Nabi Luut keessa jiraa, maatiin isaa achi jiraa, akkamitti isa kana ganda isaa balleessitanii jedhee mormuutti seene jecha. Tole egaa. Maaltu argame achirraan? Yaa Ibraahiimu, yaa Ibraahim jenneen, a'rid an haadaa, kanarraa garagali, qawlii malaayikaan jette kanarraa garagalii, jidaala dhiisii, amriin dhumee jira, khalaas. وجف القلم وحق به القضاء، مرتين دبري جرا أوفي جدني. أعرض عن هذا، كان رجل إنه قد جاء أمر ربك، شأنين قد جاء فجرا، بردبين قد جاء فجرا أمر ربك، أمر ربك كهلاك كيسان رتك الدري سبق به القلم. وإنهم جرحنا آتيهم إسان التلفة حفيظ سنجر عذاب كتات غير مردود، إسان الرادي فمان تين كإسان الرادي فمن أفدوبة عذاب كثير إسان التلفة مرتيس ربين عذاب والنتلفو حفيظ سنجر جيتشو. عذاب غير مردود جيتشون أي غير مصروف لا بجدال ولا بدعاء، مرمت دعاء في قمت كم رأي بن جيتشا. ولما جاءت ويتمرفت رسلنا إرقمتوني كينا ملايكان نما قد لجأني نما تديه لجأني ور إبراهيم قمت سن إبراهيم الرا ويتكاني نبي الله لوطا نبي لوط تلوطا جدو جاء مسافة فرسخ أبوري تجرا سيء بهم إسان الركت يوكان سيء بهم جتون إساني همات جتو هي الدهين وضاق بهم جركان دبت زرعا قام قما قمت إساني دبتين جتا سبجلاتين. قال وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب، أبوكن ويا چنقاتي جدجچا ويا چنقاركو مالي keessummoonni akkatti itti dhufanii gandi isaan keessa jiran ganda badaa kana. Kanaaf haadhaa yawmun casiib, kun guyyaa jajjaba akkaan nurratti jajjaba jecha. Guyyaa gartee hama, yawmun casiib, guyyaa akkaan hamaati jedhe. Ishaaraa dhaggeeffatanii ishaaraa jaartiin isaa itti gootuun ibidda aarsiti yoo keessummaa dhufte. Biyyi wajaa'ahu itti dhufan qawmuhu tutti isaa yuhra'uuna haala ori'aniin haala fiiganiin ilayhi gara isaa. Haala yuhra'uuna ariifataniin ilayhi gara isaa. ومن قبل أدوغ جر كن دفن درا رسلتون كن كانوا تيانيجرا يوكان ومن قبل أدو لوط اندرا نبي الله لوط اندرا آدان إسانيتي كانوا تيانيجرا يعملون كهجة السيئات وان بدوا هذا عادتهم عادة إسانيتي جتشاكم dhiira fuudhan akka amma addunyaa walii dhiira fuudhuu walii hayyamte kana argite bara amma rabbumaaf jirra malee waan silaa oomii duraaniitiin halaake hundi isiitu lafarra jirti wanni halaaka silaa namatti sabachiisu walaakin fadli rabbiitiin jirra warra safaraa hir'isee lafarraa ka godhe sababa safaraa hir'isuutiif kayri warra ergamtoota kijibsiise lafarraa ka godhe ergamtoota kijibsiisuu qofaan warra waan qoomii nuti hojjetu dhiira wajjin jiraatu dubartii dhiisee lafarraa ka godhe amma zamana kana ammoo safarri hir'isullee ni jira ergamtoota kijibsiisullee ni jira qoomii nuti hojjechullee ni jira waan maratu godhina jirti walaakin ummata Muhammad guutumaan guutuutti halaakuu santuu jira malee kama silaa lafarraa galu bani aadam نجانا الله من ذلك. ومن قبل كارغمتون دور في الدرة يوكان لوط الدرة أعداء إسانيت كانوا يعملون السيئات همتو هجة. أما ويتفني قوم لوط كن لوط همتو هجة بربادا كيسما كانت قال نبي الله يا قوم يا بيتي يا سبب هؤلاء بناتي هن أطهر لكم وأنا كسما يرى بربادا كان إيساتي كنو جولنتي يسدين تدرات أسيرتي يوكا لما يوكا سديدني جولن تدرا هن أطهر لكم إيسان إسيني ويا isaantu gartee waan isin barbaadan kanaaf isinii tola. Ma'anaan kanaa dhiiraa miti keessumaa kiyyanarraan tuqinaa yoo barbaadan ijoollee tiyya miidhaa malee jechuu isaati. Yookaan banaatii jechuun kuni dubartootuma isaa qabantuuyyuu dubartoota isaati. Akka abbaatti ambiyyaan warri gartanii ambiyaa san jalatti jiru ambiyaa san akkuma abboota ofiitti ilaalan. Kanaaf ijoolleen isaanii dubartoonni isaanii akkuma ilmaan ofiitti ilaala jecha. Ilmaan tiyya dubartoonni isin harkaa jala qabdani. Isaantu isinii halaala dubartootuma keessanitti deemaa fayyadamaa malee. فاتقوا الله ربي سدادا ولا تخزوني نسلبسنا في ضيفي كيسماتي يا كيستي ننتي كيسنا جين غافي سنيات كيسما جتون نناكم نم كيسما جرماكم isiniinan baana. Namni keessumaa Sadarkaan tokkoffatti kan nama bira dhufe kan beekne nama bira dhufe keessumaa bira. Amma Dubaay ma eessa jirta? Dubaay Shaarqaa. Sokkeema. Alkhayma keessaa yoo namni sitti dhufe keessumaa kiyya natti dhufe jettaanii miti. Akka seera nu baranneetti galata. Keessummaa jechuun sharxii qaba. Fahama qabadha tolchaa kana. Sharxiin isaa tokkoffaa ayyaqsidaka. Matama keetiif siif bahee manaa dhufu takka jedhe. Wasaaniyan an yakuuna an yaji'a min baladin gayri baladika. Biyya biraatii sitti dhufu biyya kee keessa odoo hin ta'in. Waa hagam sharxii hagam lama. Biyya teetii odoo hin taane biyya biraarraa bahu. Wayita manaa bahu san sii jecha manaa bahee dhufu. Sharxii lamaan kana yoo guuttate yusammaa dayf. Yoo sharxii kana hin guuttatin yoo ganduma keessan keessaa sitti dhufe haadaa yusammaa zaa'ir. Zaa'ira jedhama. Ishi ka keessummaa sharxii lamaan guuttatee dhufe suni haqa isaa guutuu waajiba guyyaa 3. Guyyaa 3 keessatti haqa isaa guutuu yoo sadde yoo si kassase dirqama waan haajaa guyyaa 3 sirraa fudhachuu qaba. Mootummaan sirraa fuudhuu fi inni danda'a. Seera tumameera lafa jiru seera Rabbiiti. Khalaas akkasitti addaan fahamaadha. خذوها بغير نول. أليس منكم رجل رشيد؟ أليس منكم سلا إسن تانيا إسن كيس جيرو يا بيانا إسات رجل نمتشا رشيد عقلي قبو جيرو إسن كيس جيرو رشيد قجيلا كهمتو رئيس دورجي خيري تسن أجج إنهم جروا ما لسلبين نقرأ وجدين. أليس منكم رجل رشيد؟ دبي جبا قالوا نجانين لقد علمت ما لنا في بناتك من حق. أبو أتلم بيتاو ما لنا في بناتك نوفنتان دبرتيت من حق هاجان هاجات قبل دبرتيت تجدني في قبل تجدني فيما من حق جتم معنى تساستي فيما قبل جتا ودما ولينو چيفنه في كينا تنجر جتا سنيغالي دبين yookaan muraanni maalanaa fi banaati kan haqqin jechuuni isaan fuudhuu irraa haqa qabnu jecha. Maaliif namni jala fuudhu muumina akka jaraati malee nama akka keenaa kanaa miti. Nuti ammooti nuyi laa nu'minu abadan amanuyi maajaa ittiin qabnu jedhanii. Yookaan duraan jarri kadhatteetiin ofirraa dhoorge kanaaf aadaa isaaniitti dura yoo awwalaa kadhatan lammatatti deebi'anii kadhatanii haqa ittiin qabnu jedhanii jedhan. Ini galeen dubbiin kun akkana jedhanii. Wa innaka lata'lamu ati ni beekta maa nuriidu waan nu barbaannu gartee haadha خبائث إساني وقطع إساني سن أتنبى بيتان من إتيان الذكور لرواجه جراتو خينوان بربان وهجم نسان قيف نجلني. قال نجي أما يقدبين كلاف مرت جرت نرى تشان جرتو وان هاجمت تنا إما بوتت جتشا هبتين بودا. قال نجي لو أن لي بكم قوة أدوهم نئسني قبادي. Silaa dhukkee isin kaasee ofirraa isin ari'a jedheen. أو آوي إلى ركن شديد yookaa odoo gara irkoo jabaatti irkadhee nama na gargaaru cimaa qabaadhee silaa isin ofirraa dhoorgaa jedheen. Rukni shadiidiin kun gosa jabduu odoo qabaadhe uf duuba silaa ofirraa isin dhoorga jedheen. Rukni jechuun nama sii tumsu jecha. Malaayikaan isa akkana jedhu kana dhageettee jennaaniin tuutillee diddee khalaas namicha kanarraa deebi'aan jirtuu hubattee jennaaniin qaaluu ni jedhan yaa Luuxiyoo innaa rusulu rabbika bannu ergamtoota rabbii keetiiti. Jarri nama fuula babbareedaa areeda kan qabne maali akkana ta'anii rifatan awwala. Jarri haajaa argan jedhanii mirqaanaa surree lafarra harkisaa dhufan fiigaa. Maal waa gartee haajaa wahii bayanii miti. Bannu ergamtoota rabbiiti keessummaa banii aadanii miti. Rabbiin nu ergeesetti lan yasilu ilayka waa takka sin gootu jarri sitti hin geettu. فأسر بأهلك هل كان ديم ماتي كيتي أسري إسراني ما لدا هل كان ديم هل كان بقطع كتو من الليل هل كان راتاتي ديم ولا يلتفت منكم أحد إذن رأك من أن تكون دوبا جتا yookaan maatii fi horoo fi waan adda addaa warri si wajjin bahe duuba deebi'ee akka ittiin hin shaagalle baya jennaan sa'aatii san godhadhaa sa'aatii san baya. Akka riqicha argamare namni yoo duuba mil'ate gartee riqicha argama haga duuba mil'ate achi deebitu biyyeessa jira. إلا امرأتك جارتي تيمالي جارتي تيمالي جارتي تيني الأتي يوكا غندتي حفتي همباتو تجارة ولين حركة ولين نقتيتنين badii biyya dalagsiiftu keessummaatti dubartiin badduu yoo argamte bara akka fi badii dalaguu ta'e badii irratti biyya gargaarti. Innahu sha'ni musiibuhaa isii tuqaadha. Maa asaabahum wanni jara tuqe. Adaabni sun. إن موعدهم الصبح باللمن إساني غنم السبيدا خذان ربي اتبعوا أكثت بيك أليس الصبح سلنتاني غنمني بقريب كلو انتاني كلو إيه تهي كلولا حقما غنم سبي أبسجتشا أليس الصبح بقريب dubbiin tama duraa san jajjabeessuudha. Maaliif gartanii subhiitti qabeef beellama jennaan yeroo san namni qalbiin isaa nagayaan bulleemi jedhee raahaa godha. Ganda keessaallee hin bayu namni subii manuma ofii jiraata. Reef irri baay'uu ka'a. Balaan subii san itti bu'uun suni isaan rifachiisuu daran. Akkasitti taate waan achiin booda tahe falammaa jaa'a amrunaa itti aantu irratti qaraana. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.